Jaarraa Abbaa Gadaa Sooressa Adda Islaamaa Bilisummaa Oromiyaa, dhumarratti dhaamsa uummata Oromoof dabarsitan yoo jiraate. Wanni hin jiru, yaa Oromoo Shawaa, yaa Oromoo Walloo, yaa Oromoo Wallaggaa, yaa Oromoo Elebaabur, ta Jimmaa, ta Gujii, Booranaa, Baalee fi Diidaa, yaa Oromoo Harar, cabtee kufte amata 100 ol duuba saree taatee jiraatte. Namni bilisummaa hin qabne saree fayyaa hin qabne, ta abbaa hin qabne jedha. Duuba gaa sarooytee jiraatte, xiqqaattee jiraatte, biyya keetii keessa teessee alagaa taatee jiraatte jechuudha. Ka horii qabuunis haamaman, kaan fuudhanii ibidda isin ibiddatti guuran. Sanii jecha, yaa ilmaan Oromoo, yaa Oromoo bal'oo teenya, aboo gilgiladhaa, lafaa kaa, bahaa seensaa kaa, kaabaa kibbaadhaa kaa. Arra booda eegee fi sheenaan gara boodaa jan nam tokko nafin Wallagga irraa qabee hanga Hararitti, Wallo irraa qabee hanga Booranaatti, Gujitti akka lafaa kaatan jechaan dhamaaf. Wanni biraan jirtu, arra arra achi wanni teenyu hin jirtu. Sablanne, xiqqaanne, namaa gattaane. Amma biyya nuu miliyoona 40ti hawaasa Itoophiyaa jaamtu keessa jiru keessatti sadarkaa 10ffaatti lakkaawamna jechuudha. Irraa gadaantii, irraa gadaantii jechuudha. Namoota meeqaatamtu nu dura jira sadarkaadhaan. Sani jecha gaamma duuba ayaan nuti nafne, sablanne, xiqqaanne, qabeenya qabna, dachii cooma qabna, dachii cooma irratti beeloyne. Bilisummaa dhabaatu kana hunda fide. Silaa bilisummaa qabaanne tooftaa meeqaatamiin silaa abbeeluma kanallee keessaa baana. Ummanni akka nuti dhumnu fedha, akka nuti xiqqaannu fedha. Qoonqoollee, qoonqoo addunyaan kennitees gara kunoo Maqaleeti oofa, gara dirree lolaati oofa. Gargaarsi addunyaallee isin hin ga'u. Kanaaf jecha wanni duuba gaa obsi wasanaa bahe gaarii miti. Halafa kaanu wanni takka ta isin gootan gibira kafaluun hin jiru. Xulxullee, lukkee fi gantuu magaalaa keessa yaadu dura dhabamsiisa. Akka isaan hin beeknetti dhabamsiisa. Kanaatu dhabamsiise, akka hin beekamnetti karaarraa maysa. San boodaan gibira namni hin kafalin, ka kafalee deemu karatti irraa fudhadhu, horii keetiiti irraa fudhadhaa, horii keessan irraa fudhadhaan jedha. Ka ammaas karaa muraa, dildila ciraa. Dildila ciraa. Siyaasaa isaa dura fashalsiisa. Hiriira nagayaa baha. Yoo bakka takkaa namni hiriira godhe irraa nafina. Amma amboo ka'e nam tokko hin dirmanneefi jechuudha. Yoo bakka takkaa namni aaree lafaa ka'e, bakka hundaa namni ka'uuf qaba. Tumsuuf qaba. Gartee cinaa dhaabbachuu qaba jechuudha. Waan kana ta'eef duuba wanni gootan shuboo ciruu, sirika karaa deemu ciruu, dukkanti humaan hin gootu, hundi keessaa baana. Soogiddaa sukkaraaf keessaa baana. Hanga duuba gaa yoo kana bakka takkaa kana gizee gabaabduu keessatti bilisummaa mi'ooytuu ummanni lubbuu isaa kennuuf san harkanna. Nama xiqqaan meeqaatu mangistii meeqaatam cabse. Amma Vietnam haa fudhannu. Nama miliyoona waa xiqqootu uummata gajjabaa hunda bururiise jechuudha. Jazaayir haa fudhannu. Tanaa jecha gaa gizeen isin duraan qabdu hin sheenawinaati. Hin sheenawinaati. Gabrummaan xurii, xurii abbaa firraa dhiqa jechuudha. Gabrummaan xuriidha. Xurii tana abbumaa firraa dhiqa. Xuriin ammaas nama du'e, nama du'e namaa irraa dhiqa, yoo du'e namaa irraa dhiqa, oguu kana abbaa firraa dhiqa jechuudha xurii. Tani jecha gaa gabrummaan xuriidha. Yaa obboleen keenya, yaa Oromoo teenya, lafaa kaa'a. Gizeen dhaabbatte, jaarraan lolaa dhaabbate, dubbiin lallabamte, yaa Oromoo teenya, gizeen balleessina, lafaa ka'a, bahaa seensaan. Namni raadiyoo dhagee kan dhageeniin labsiiti himiifi hin sodaatina. Sodaan arra booda haftu. Namni duuba gaarraan tana gartee muratee ka'e.